Dhaggeeffattoota kabajamtoota koo akkam jirtan annagaa kooti galata waaqayyoo haa ta'u like share comment gochuun irraa fatina warri haaraa dhuftanis seenaa arraa salatan hojjechaa jira na ashaakiltii yookiin kuduraa yookiin fruit isa jedhamu sanii jechuudha na salaaxaa hojjechuudha waan nama barbaachisu na salaaxaa hojjechuu wantoota nama barbaachisu qopheeffachuun dirqama keenya like share comment gochuun jajjabeessu inni irraa fatinaa'in sinin jedha. Maarree dhaggeeffattoota kabajamtoota koo wantoota salaaxaadhaaf nama barbaachisan hunda isheetu qopheeffadhee jira. Obsaan na caqasaa'een sinin jedha. Timaatimii qopheessee jira. Kaastii qopheessee jira. Kuduraa walitti makee salaaxaa yookiin fruit isa jedhamu san hojjechuun duraan dursine wantoota nu barbaachisu qopheeffachuun dirqama keenya. Isa timaatimii hurraa kanarraa yoo mana qabaatetti gosa qabaachus baatte sin barbaachisu isuma guddaa murteetti gochuu dandeessaa. Inni kun naanaa jedhama. Itoophiyaas ni jira. Inni kun immoo shunkurtii magariisa jennu sanii jechuudha. Inni Itoophiyaa ni jira. Kuduraa duraan dursinee dhiquun barbaachisaadha. Shunkurtii adii firii takka dhiqiqqi gootee murtee itti qo'attaa shunkurtii isa kanas mataa takka jechuudha. Shunkurtii diimaa. Shunkurtii diimaa magariisan illee gochuu dandeessaa jechuudha. Inni kun immoo alkoolii yookiin kaal afaan arabiffaatiin kaal jedhama. Isaan kan qulqullaa'u kuduraan sirriitti qulqullaa'u qaba. Baakteeriyaa hedduu waan of keessaa qabuuf maarree kinoo dhiyeeffadhee jira. Wantan keessatti miicuu qorichicha xiqqootti naqeera yookaan kaalii jedhamu sanii jechuudha. Sirriitti safassafamuu qaba. Daqiiqaa 15 yookaan 20 akkanumatti turuu qaba. Kan isaa keessaa baafnee firii takka takkaan miicuu qabna jechuudha. Baakteeriyaa hedduu waan of keessaa qabuuf. Baakteeriyaa ija keenyaan hin mul'anne waan of keessaa qabuuf jechuudha. Sirriitti dhiquun barbaachisaadha. Dhaggeeffattoota kabajamtoota koo maarree kinoo dhiqee qulqulleessee sirriitti dhiquu firii takka takkaan dhiquun barbaachisaadha. Kuduraa yookiin wantoota akkanaa kana innaa miicinu sirriitti miicuudha. Harka keenyatti osoo hin muriin dura isa kana harka keenyatti godhachuun dirqama keenya jechuudha. Qulqullina ufaa fi qulqullina nyaataa eeguun barbaachisaadha siniin jedha. Innaa wantoota hedduudha. Kaastiin jira, naanaan jira. Waliigalatti firaafirii gosoota 7 kan keessa jiru jechuudha. Naanaan itti godhama. Timaatimii, shunkurtii adii, shunkurtii diimaa, kiyaar kan jedhamu kunillee Itoophiyaa jira ta'ellee hin beekuun agarree biyya Arabaa keessatti loomii mooyyuu firii takkaan itti godha jechuudha. Hamma alaa binnee firaafirii fayyadamu san mana keenyatti binnee fayyadamuun soorachuun barbaachisaadha. Yoo xiqqaate guyyaatti yeroo tokko osoo nyaata akkanaa kana nyaanne qaama keenyaafis baay'ee bareedaadha. Dabbasaa yookiin rifeensa mataa keenyaafillee kan bubuqqa'u kan cicciramu viitaaminii waan hin qabaanneef qaamni keenya guyyaatti yeroo takka osoo soorannee yookiin torbanitti yeroo 2 yeroo 3 yeroo 1 osoo soorannee baay'ee barbaachisaadha. Namoonni hedduun isa kana xiqqeessanii itti godhanii kaal kan jedhamu kan Araboonni itti godhanii ani garuu itti hin ga'u hin jaaladhu. Itti go'ee si lallaaleef anaaf naaf hin taane sinuu barbaadan itti go'achuu dandeessu. Itoophiyaas ni jira jechuudha. Kuduraan kun viitaaminii hedduudha kan of keessaa qabu. Hamma alatti birrii 50 birrii 60 binnee alaa binnee nyaannu san mana keenya keessatti osoo qopheeffannee osoo hojjennee mo'aa kan baran erga dhalatanii malee gara haadha keessatti mo'aa hin baran yookaan hiriyaa yookaan maatii yookiin haadha irraa kan baran yookiin obbolaa namoota hedduurraa erga dhalattee mo'aa barta waan ta'eef anis maarree wantuma beekurraa siif qooduuf dirqamee jira jechuudha. Innaa viitaaminii hedduudha kan of keessaa qabu. Baay'ee barbaachisaadha. Furuutii hedduudha. Innaa itti fayyadamaadha sinin jedha. Itti fayyadamuun baay'ee bareeda.
Gaxarii keenyatti fakkeenyaaf gaxariitti baay'isanii itti fayyadaman garuu timaatimii waxii ምናምን keessatti malee akka shaakiltii akkanaa kana alaa bitanii nyaatanii. Anumtillee alaa bitee nyaadhee jira. Manattuu hojjette hin mi'aawaa xaamillee qabaa. Baay'ee namatti tolaa jechuudha. Innaa loomii mooyyuu fireetaa akka qofan itti godha'anii kanan hojjedhu barumsaafanii yookiin nama lama yookiin nama tokko yookiin nama sadi kan nyaachisu. Sin immoo akka baay'ina namaatiin yookiin akkasiin nama 5 nama 6 yoo taatan kana daraan harka 2 harka 3 qottanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Innaa viidiyoo kiyyamoo laayik sheer godhaadhaa amma miijjetii qulqulleessee amma namuraa jechuudha tartiiba namuraa dura kana muru timaatimii ittaasee shunkurtii ittaasee kiyaar afaan arabiffaatiin kiyaar isa jedhan kana ittaasee shunkurtii achumaan kaaste achumaan naanaa dheeraa yoo ta'e bakka lamatti murraa yoo gaggabaabaa ta'e immoo akkumatti muka isaa baala isaa irraa cirree keessa goonaa jechuudha. Marree dhaggeeffattoota kabajamtoota koo salaaxaa kinoo hunda shiituu mureetii qopheeffadhee jira. Amma kan itti godhamu loomii cuuffinee loomii itti godhee jira. Inni kun loomii jedhama. Afaan arabiffaatiin haamud isa jennu sanii jechuudha warri afaan arabiffaa beektan. Inni kun immoo shunkurtii, inni kun immoo zayituunii jedhama yookiin Itoophiyaatti zayitii gurraacha isa jennu sanii jechuudha. Inni kun immoo arabootatti itti godhaa asirrallee ta'ellee hin beeku simmee jedhamee waamama afaan arabiffaatiin. Itoophiyaallee hin jiru natti fakkaate. Innaa isa kana mooyyuu rumeen kan jedhamu kun umarratti innis itti godhama. Yoo barbaadanis itti gootanii yoo barbaadanis dhiisuu hin dandeessanii jechuudha. Innaa salaataan kiyya har'aa kana fakkaata laayik sheer koomantii gochuu hin irraanfatinaa na jajjabeessaa daraa wantoota garagaraa akkanan isiniif dhiyeessuuf guyyaa har'aa kuduraalee odoo hin bilchaatiin akkamitti walitti godhanii akka nyaatan isinitti agarsiisee jira. Ashaboodha. Ashaboo sitti go'ee jira. Hojjetamee xumuramee nyaachuu bichaadha jechuudha. Innaa na jajjabeessaa daraan kana caalaa akkan isiniif wantootaan ani beekurraa isiniif dhiyeessu hojjedheetii fixee jira. Kottatti nyaadhadhaa. Hojjetamee uumee jira. Innaa itti fayyadamaadhaa. Viitaaminii hedduu faayidaa hedduudha kan qabu hamma alaa binnu san manuma keenya keessatti. Kuduraaleen garuu har'aaf kan isiniif dhiyeesse kuduraaleen gosoota hedduutu jira. Innaa guyyaa biraa amma deebi'ee dhufutti baay'ee sheer koomantii gochuu hin irraanfatinaa.